Godinaalee Oromiyaa oomisha ixaanaa qaban keessaa takka shawaa kaabaatiin godina kana aanaadarratti mukkeen ixaanaa urgaa addaa qaban irraa oomishamu tabbaa fi gaarreen gammoojjii gandootaan ichaatti bal'inaan argamu. Gandoota ixaanni bal'inaan itti oomishamu kanneen keessaa warree mannayyoo ishee tokko yoo taatu abbaa qabeenyaa piroojektii qonna misooma ixaanaa irratti bobba'eef kenname. Gandoota 10 keessaa lafti hektaara 50 kan kennameef abbaan qabeenyaa kun akkaataa waliigaltee eeyyamni kennameef hin misoomsaa hin jiru itti gaafatama waajjira investimentii aanichaa. Abbootiin qabeenya kun carraa hojii isaaniif uumuu dhabuu isaaniitiin dargaggoo isaanii naannaa isaaniis misoomsuu dhabuudhaan margi gurgurameeti horii tokko qarshii 30 fudhatamaa kan jiru kanarraa kaanetti tarkaaffii fudhanne. Dargaggoon naannichaas carraan hojii nuuf uumameen jiru jedhu. Waxxaatoonni immoo akkanumattuma itti sabneet. Hojii dhabdeetu mateenyarra. Manni sarara sarara illee qayyaqan sarara suwaayaa sarara. Hojii hin qabnu abbaa qabeenyaa kana bira hojjechuuf waldaan gurmoomnus. Carraa hojii nu uumuu hin dandeenye. Hawaasa naannoos rakkoo bu'uuraalee misoomaa qabnu furuuf wanti nuuf hojjetame hin jiru jedhan. Kibrata sabula caanaa yemaa dira sinjeeffatutu nagar ninyaa minimma yaalaayyanu. Gama bu'uuraalee misoomaatiin abbootiin qabeenyaa kanneen irraa wanti fayyadamne hin jiru. Abbaan qabeenyaa bilbilaan haasofsiifne ammoo. Addaraayitoo al-sattuunimi. Mangista addaraayitoo isattan yellamne. Dargaggoonni gurmeessanii ana biraan gahan hin jiru. Gurmeessaniif innan ani qophiidha. Lafa misooma ixaanaatiif kennameen ala seektara investimentii aanichaarraa hanga koomishinii investimentii oromiyaatti qaamni tokko osoo hin beekin lafa oomisha ixaanaa hektaara 147 seeraan ala qabate jedhameefis abbaan qabeenyichaa haasofsiifne. Bineensi sattanyaa 50 hektaara Ani hektaara 50 naaf kennan misoomsaan jira. Kan biraa seeraan ala kan hin qabadhen jiru. Godina irraa hanga naannootti seeraan ala fudhattee jedhanii gabaasu. Gibira jedhanis kaffalatan jira. Rakkoon kun akkamittiin uumame bulchaa naadarraa obbo Masfiin Taayyee gaafanne. Investimentiin sun mataansaa akkaataan itti kennames seera qabeessa miti. Akkaataa waliigaltee isaa sanaanis dargaggootas aninni gurmeesse tokko illee hin jiru. Kana malees abbootii qabeenyaa sadi maqaa piroojektii qonna saliixaatiin lafa hektaara 70 ol fudhatanii osoo hin misoomsin waggaa 6 oliif tursiisanis qajeelfamni waliigaltee akka kabajamuu fi hojjetamaa jiraachuu simaniiru. Dargaggeessi hirmaates hin jiru. Saliixni oomishamaa jirus hin jiru. Gibiranni mootummaadhaaf gabbaraa jiru hin jiru. Bu'aan inni aanaa kanaafis fidaa jiru hin jiru. Bakka karaa seera qabeessa ta'ee fi akkaataa waliigalteetiin deeman jirrutti. Maxxanaadha. Maxxanaa kana immoo iddoo qabsiisuun baay'ee gaariidha. Dureeyyota maqaa investimentiitiin lafa hektaara 186 fudhatanii osoo hin misoomsin waggaa dheeraaf tursiisan irratti tarkaanfii fudhachuuf hojjetamaa jira kan jedhan ammoo bulchaa godina Shawaa Kaabaa obbo Alamaayyoo Ijjiguuti. Kan fudhatanii waan biraati kan raawwatan kan biraati. Hektaara isaan waliigaltee irratti qabanii jira dabalanii hojjetu. Kana dafnee tarkaanfii fudhachuudhaaf. Adeemsa gubbaarra kan jirru. Oromiyaa keessatti lafa maqaa investimentiitiin qabaman misoomsuu dhabuu fi kan eeyyame itti fudhataniin ala bal'ifatanii qabachuun Shawaa Kaabaa dabalate godinaalee Oromiyaa birootis kan mul'atu ta'uu kan himan koomishinii investimentii Oromiyaatti dursan garee hordoffii fi deeggarsa piroojektiiwwan investimentii Oromiyaa obbo Balaayee Dhufeeraati. Qajeelfama waliigaltee qabachiisuuf xiyyeeffannoon kan hojjetamu ta'uu himan. Namni lafa waliigalteen isaa kennameef achitti boordiin kenneef achitti harkaa fuudhameetiin lafti isaas tookii mootummaatti galee mootummaan qaama hojjetuu akka darbu kallattii keenya irratti hojjechaa jirra.